Kun amma Iraanii fi Israa'el jidduutti ka'e kun maalirraa ka'e? Kun najaateen na dheeraadha. Namni silaa rakkoo kana sirraa fahamuuf, sirraa beekuuf torbaan tokkoof shiroo nyaatu dhiisee qurxummii nyaachuu qaba akka sammuun bal'atuuf jechuudha. Namoonni hedduun Iraan Shi'aadha, Iraan maaliidha, Iraan aqiidaan isii, Iraan waan akkana kana haasa'a. Maali beektaa? Shiroo buddeenaa nyaata hin fahamne waan aalamni keessa jiru hin jiru jechuun baree kanatti baay'ee ulfaata haasofni akkanaa kun. Nuti aqiidaa qarqaaruu miti. Aqiidaa akka Abu Musabitti Muslima Islaama. Mazahaba namni olii gadi canu keessa hin jiru. Salafiyyaa, jihaadiyyaa, ortodoksiyyaa, qidididiyyaa hin jiru zamana rasuula kun. Zamanuma kanas bahe. Islaama bakka 90tti ciranii kun suufiyyaa, kun maliyyaa, kun mal badhee kanatti ciree nyaata. Uummanni Yahudaa. Islaam Islaam. Muslim Muslim. Ka aqiidaa ofii kana keessatti balleesse. Sunnaa rasuulaatii fi Qur'aana nu jidduu jira. Namni sunnaa rasuulaatiif sahaabaa rasuulaa tuqe bakka inni jiruttu jira. Kun mazhabaan wal qoodee mazhabaan wal nyaatee kuni aduwwiif bakka baasuudha. Bakka baasuudha. Iraan dawlaa Shi'aadha. Garuu namni waggarraa Yawmul Aqsaa akka hin dagatamne jedhee dalagu jara qofa dawlaa Islaamaa keessa. Dawlaa Islaamaa keessatti waamti. Amma namni gariin Iraanii kaafira Shi'aa maalii maalii mushrika jedhee da'awaa godhan argitanii miidiyaa kanarratti. Mushrika eega taate Makka amma hajjii dhayxe jara. Innamal mushrikuuna najasun falaa yaqrabul masjidal haram maa achi fidde Su'uudiin. Waytuma namni namatti ka'e mushrika jechuu miti. Awwala waan mushrika yoo ta'e harama dhaquu hin qabu. Iraan balada Salmaanul Faarisiiti, balada hadaaraa qabu. Hadaaraa jechuun taarika ofii qoratu. Akka addunyaatti ulamaani fiizaa'iitii fi ulamaani kiimaawii, ulamaani jiyooloojiyaa akka addunyaatti bakki inni keessatti argamu Iraaniidha. Tiraap kaleessa wannaa baheef jechuudha. Nuti biyya Su'uudii, biyya masjida nuu ijaarte, biyya madarasaa nuu ijaarte, biyya maalii nuu ijaarte namni kana jedha. Kana shukran jenneen, galatoomaa jenneen, garuu hadaaraan Nabi Muhammad akka lafatti hin banne jenneen sallallahu alaihi wasallam. Iraan Falastiin akka loltu waggaa 2 gadi ciiftee namni meeshaa san barsiisee tadriiba itti kennee gadi dhaabe sunniidha Falastiin. Iraaniidha. Maltu deema? Iraanii tana yoo dhabamsiifne kun waan jiru lafatti jechuudha. Masjidul Aqsaan diigamee heeykala Suleyman ijaaruudha. Wayita lola Iraanitti banan guyyaa 40f cufame Masjidul Aqsaan. Hin galle nama hedduu itti himan Masjidul Aqsaan hin cufamaa jedheen osoo miidiyaan hin cufame. Osoo Iraan hin mooyatte bes intaha Masjidul Aqsaa wanni jedhamu. Diiguu itti. Heeykal Suleyman nafaqa meeqa lafa jala qottee bira geettee yoo amma bara baabu magaarii baaba ka jedhuun bira geettee jirti diigamuudha. Kana Iraan kuffiftee jirti istiraatiijii isaa kana. Guyyaa lolli dhaabatetti Masjidul Aqsaan illee baname. Lolli dhaabatetti jechuun waan adda addaa ofitti hin bannu jedhanii Iraanii fi Israa'eliin jidduu waan jiru sagantaa bal'aa walitti deebina. Sagantaa duubarraa qabee isa qofaan cufamu. Isa qofaan jechuudha. Maal aqiidaan isaanii eessarraa deemee eessa gahee madii kulli sagantaa guddaa miidiyaan walitti dachaanii akkasitti haasa'utu afdala malee cinne cinnee kanaan hin ta'uun ka Iraan kun. Hattan ka Falasxiinuu waggaa 70 wayii kana keessa taariikni isaa uummata Islaamaatiin mul'achuu qaba silaa qoratame. Akka as geennee dhaabanne Iraaniin illee osoma hallalutti jirru isinuma keessa teennee akkuma nu hallalletti lolli illee dhaabbate. Gariin dhugaan se'u gariin amma dhugaamsee tanki Abu Mus'ab jedhan Ingiliffaan. Akkas isinillee galatoomi jechuu qabda. Asin dalagaa dalagaa Rabbi sin. Rabbi malee maal goona kana maal? Rabbi sin haa dabalu. Audio Jungle.